Bulchinsi Godina Harargee Rixaar Omni Roobuu Jalqabus Midhaan Facaafame Meeyira Waan Hin Jirreef Jecha Tumsi Lammiilee Godhamaa Jiru Cimee Itti Fufuu Qaba Jedheeti Jira. Dabalataanis Ammoo Gargaarsi Hawaasaa Fi Mootummaa Irraa Argamee Jiru Hawaasa Dhaqqaba Akka Jiru Ibseeti Jira. Waa'illi Keenya Girmaa Guddisaa Guutuu Gabaasichaa Isin Biraan Kan Ga'u Ta'a. Aanaalee godina Harargee Lixaa keessatti roobni waqtiisaa eeggate roobuu dhabuu isaatiin ammallee deeggarsi mootummaa fi hawaasaa akka barbaachisu himame. Yeroo ammaa kana keessatti godina Harargee Lixaa aanaalee garaa garaa keessatti roobni roobaa kan jiru yoo ta'us garuu gandoonni rooba hin arganne waan jiranii fi deeggarsi taasifamu cimee akka itti fufuu qabu bulchaan godina Harargee Lixaa aadde Ikiram Xahaa himanii jiru. Wanni amma haala qabatama tureen. Amma aanaan roobni illee ni roobaa jira. Haa ta'u garuu hanga hagumti amma facaafatanii waan sun gahuu ammallee uummanni kun cinaa dhaabbachuu barbaada. Aanaan hawwii guddinaa walakkaatutu rakkoo hammaataa keessa jira. Aanaan burqaa diimtuu immoo guutummaatti roobni roobnee fi amma garuu gargaarsi adda addaa. Mootummaarraas bal'inaan gaggeeffamaa fi ture aanonni keenya baay'een ofii isaaniiti aanonni fooyyee qaban magaalonni fooyyee qaban wal cinaa dhaabbachaa turani akkuma isinis nuu fiddanii aanaa sanillee dheexanii ilaaltanii jirtanii kanaaf aanonni lamaan sun akkuma jirutti aanonni gammoojjii gammoojjii qaban araddoonni sadii afur shan akkas akkas kan roobiniif. Rakkoo keessa jira. Haa ta'u garuu hanga wanni facaafatan kun dhaqqabee isaan bira gahutti ammallee deeggaramuu barbaachisaa jechuudha. Sheek Ziyaad Mohaammed jiraataa aanaa bookee yoo ta'an rakkoon hongee inni guddaan hanqina bishaanii ta'uu himanii jiru. Hangi Ziyaad naan jedhama biyyee Sheek Ziyaad naan jettu Ziyaad Mohaammedin jedhama. Jiraataa naannoo tanaati. Biyyi bookeedhaa jiru bookee jedhamu kun akkuma jirutti iyyuu biyya bishaan maddaan qabna. Isaan haroo uumama haroo qotatanii haroo jiraataa fayyadamaa turan. Haroon kun bara darbee kana hin roobne. Bishaan maddaa tokkos hin jiru. Bishaan boombaadhaa kun bakka jiruus takka darbee jira malee hin jiru. Wanni rakkinni hedduu amma midhaan nyaataa kanarra horii wanni fixee dheebuudha nyaatarra waan isin fakkaatu. Midhaan waan nyaatamu kana bakka fagoodhaa deemanii bitanii fi yeroodhaaf dabarsuu danda'an. Bishaan deemanii fidanii fi yeroo dabarsuu hin danda'an. Bishaantu fixe horii biyya kanaa kun. Namni bishaan harkaan tokko qarshii shantamatti bitata. Magaalaa lafa fagoodhaa deeme. Kanaaf carraa kanaan qaamni deeggarsaa kan ijaaramee tossa'ee Oromoo gargaaruu jiru kunis akkasumatti immas mootummaas. Hawaasni kun hedduu rakkina bishaanii qaba. Hawaasnis nutis haga dandeenyu tokko ni sossoona maqaa miidiyaa kanaatiif maqaa nutis akka nama as jiru tokkotti bishaan kan furmaata kana haga dandamu akka nurraa hiikuu dandeenye barbaanna jechuudha. Hundeessitoota Mul'is Charity Organization keessaa tokko kan ta'an Ustaaz Injiinar Abdurahmaan Huseen namoota maallaqaa fi yaadaan uummata cinaa dhaabbatanii fi galateeffatanii jiru. Arjoomtoota keenya baay'ee isaan galateeffanna. Akka Mul'is Charity Organization'itti warreen arjooma isin akkana argitan kana arjooman abbootii qabeenyaa keenyaa fi akkasuma hawaasa keenya kanneen biyya alaa jiranis baay'ee isaan galateeffanna. Isaan keessaa muraasni yaadataa fi garee isaa. Isaanis warra garee sana keessatti abbootii qabeenyaa keenya kan arjooman irraa baay'ee ulfaadhaa galatoomaa ergaa keessan kan gara hawaasaatti ergitan bakka isin gahaa jirre isiniin jenna. Yaadota biraatan Trading PLC isaanis warra qacarlootti nu wajjin dhaabbatanii arjooma barbaachisaa ta'e arjooman irraa sabbata agroo industiriinis yookaan aannan maama nama hedduu beeka. Ispeeshaalii naannoo Finfinnee fi naannoo biyyattii guutuu keessattu aannan maamaan. Hooggantoonni isaanii hawaasa kan cinaa dhaabbachuudhaan warra akkaan beekamanidha. Jamaal Mohaammed Zeyinii jechuudhaan beekamarra hedduu gara baha kanatti jechuudha. Isaanis warra arjooma guddaa hawaasa kanaaf arjooman irraa Hassan Mohaammedii fi Salahaddiin Ridwaan fi gareen isaa warra wajjin ta'anii arjooma isaanirraa barbaachisan arjooman irraa isaanis baay'ee isaan galateeffanna. Seyfaddiin Sukkaree Ahmed. Isaanis warra arjooma
barbaachisaa ta'ee fi lammummaadhaa quuqama dhugaa qaban jechuudhaan quuqama isaanii san ibsachuudhaaf arjooma guddaa gargaarsa godhaa jiru kana keessatti arjooman irraa'e. Bakrii Abdii abbaa qabeenyaa keenyaaniinis arjooma guddaa warreen tumsa kana keessatti nu wajjin taasisan irraa'e baay'ee isa galateeffanna. Tumsa Baha Oromiyaadhaa Minnesota jiraata. Isaanis gareen tumsa Baha Oromiyaatis baay'ee ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna. Dhimma rakkoo hongee kanarratti mootummaan hordoffii akka taasisu qabu jiraataan aanaa bookee Sheek Ziyaad Mohaammed dabalataan miidiyaa FIVTVtti himanii jiru. Wanni jabduun nama mudatte tana mootummaan hawaasa kana caasaa isa jala jirullee hubatee caasaa kanas deeggarsaa eenyu to'annaa fi hordoffiidha. Waan irratti isaan dabarsan kana bakkaan ga'anii fi bakkaan hin ga'an kanas hordofee caasaan kun qaamni mootummaadhaa kun akka olii ka jalaa hin ta'u taa tarii jechuudha. Kanaaf rakkina uummata kanaas yeroo kana keessatti mootummaan dhageeffatee mootummaa jechuun kana rakkina namarraa eegu mootummaa keenya amma yeroo kana mootummaa keenya jechaadhaa jira. Hawaasni rakkina himataadhaa jira. Rakkinni kun hanga tokko taatu malee furamaan jiru. Kanaaf mootummaan. Hanga tokko keessa naannoo tanatti hedduu rakkina bishaanii qaba deeggaruu qaba.